Na ifti kee waan dhufeef jedhe Waaqayyo. Ifti kee waan dhufeef. Ila isin galeera. Ifti kee maal waan ta'eef? Waan dhufeef. Ilaala. Ifti kee waan dhufeef. Warri kaan immoo eebba kee, bocuu kee guuranii isa kan dura saamamaa ture. Ilaala. Gaala colleetti fe'anii, meetii kee fe'anii, isa sii ta'u, isa bara bara gadda keessa, dukkana keessa ture, isa saamamte, isa hin hojjetiin hin turte walitti qabanii gara ifa keetii dhufu jedhe. Waa sii ta'a. Namni baay'een garuu sii gammaduu dhufa. Namatti cinaa jiru baga gammadde jedheen, baga gammadde jedheen, Baga gammade, baga baga gammadde jedheen, baga gammadde jedheen, harka raasii. Haleluuyaa. Maqaa Yesuusiin sirratti haa ta'u gargar qaba. Baga gammadde naan. Carraa wayitu namaa taa'eera. Waatu namaa taa'eera. Qabe mayyuu baga gammadde jedheen malu. Baga gammadde jedheen ammayyuu dabale. Ila mucaa ishee diimtuu kan baga gammadde, carraa wayii sii ba'a, hixaa wayii. Ati ol ka'e, ishee si bukke, ila ishee si bukke, ishee kana bukke. Ol ka'e, ishee kana, ishee diimtuu sana. Ati haadha carraati bakka, haadha carraa, haadha carraa jedhani. Carraa wayiitu baheef, carraa wayiitu isheedhaaf ta'e. Har'a garuu hin fakkaatu. Haala isheen keessa jirtus, iddoo isheen jirtus, waan tokko yoo walitti hin dhufu. Garuu Waaqayyo kan naan jedhaa jira. Hixaa wayii akka namaa bahutu ijaarratu isheedhaa baanaan jedhe Waaqayyo. Waan baay'ee keessaa waan sii ta'utu jira, obboleettii ko. Ameen jedhaaf isin immoo maqaa Yesuus. Taa'i bakka. Ameen, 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 ameen. Ifee natti argama dukkaana garaa sitti, kakuun harkaan qabannu. Kallattiin nurkaabdee bitaan mirga wallaalle, burjaajofne hin dhaabannu. Bariin nutti dhiyaatteetti, eenjiir bilaafe garaanaa jajjabaatu. Barroon kaafamuu kee akka baroota darbee dachaan gaanfa keenya tol qabama. Biyya keenya yaadatama. Inni Waaqayyo jedhee hin raawwatama. Gaafa keenya tol qabama. Biyya keenya yaadatama. Inni Waaqayyo jedhee hin raawwatama. Hin raawwatama. Hin raawwatama. Hin raawwatama. Hin raawwatama. Nama kakuu hin raawwatama. Hin raawwatama. Karaatti nafu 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 hin raawwatama. Harka keessa rasa, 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 rasa. Durri koo ifaadha jedha. Durri koo ifaadha jedha, dabalata. Dabala, durri koo ifaadha jedha. Warri isin durri koo ifaadha jedha ka. Warri isin durri koo ifaadha jedha ka. Warri isin durri koo ifaadha jedha ka. Warri isin durri koo ifaadha jedha na duukaa maal. Harka keessa walitti rukutaa, ililta guddaa. Amma gaa'elee iddoo kanatti dur isaan maal eegu beektusi? Barii eegu. Iyyuu barii lamaas hin beekani, baruu isaas hin beekan. Waaqayyo immoo iddoon itti iddoon dubbise kun maal beektusi? Aduunis ifa siif hin ta'u. Ameen jedhaa ka. La, aduunis maal siif hin ta'u? Eenyutu na duukaa jira? Eenyutu na duukaa bu'ee jira? Waaqayyo akkanaan jedhe, ariifadhee namootaaf hojiin hojjedha naan jedhe. Wayyoo, wayyoo, iddoo kana jirta miti? Waaqayyo lafatti dhimmi kee hidhame dhaqeera galgala. Kana beektu, kana. Ila akkas jechuun maal jechuudha beektu? Ariifatee jechuudha miti? Ariifatee jechuudha miti? Har'a galgala kana akkatti ariifatee gara kee dhufa lafa. Lotoo koo maamasha. Baga gammadde. Nama ittiin jedhamutu jira nu gidduu lala. Waan ta'u hin beeku. Baga gammadde. Isin nanniise, isin ameen. Wangeelawwataa baga gammadde. Ameen, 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 ameen. Namicho hammatiiti lafa onaa keessa jirtu, hammati walii gadi taate, hammati tuffatan, hammati arrafan, hammati dhiiban, hammati jibban, ani gati guddaa sii kaffalee ni Waaqayyo. Qinaatanya ameen jedhifati. Akka jedhe Waaqayyo. Akka jedhe Waaqayyo. Ila barati dallaa gaara keessa, waara keessa naannofte, tulluttan ol si baasa amma jedhe Waaqayyo. Ameen jedhii Waaqayyo. Harka keetiin kan hiikamutu nama biraadhaan hin hiikamu. Kan si dhibu. Ila harka kee mi'eessi. Eessatti illee Addis Ababaatti eessatti illee harka isaatti hin fayyama jedhaniitu harka isaatti namatu fayya. Harka isaa malee namni hin fayyu. Eenyu yoo si kadhate hin fayyamu. Hansaatti garuu hin fayyama akka jedhu Waaqayyo nan godha naan jedha jala jala. Siinanidha siinanii ka'e Waaqayyo. Kottu na duukaa fiigi maal harka koo qabi. Haleluuyaa. Waaqayyo gatii namaan nyaatu ameen jedhe maal. Bara dibaraa keessa baadiyyaa keessa joortu dhumuudhaaf jedha. Dhugaan siin jedha. Haleluuyaa. Qambarri sirra kee addee ture amma garuu sirraa ni hiika jedhe Waaqayyo. Qambarriin ittiin si qabe sirraa ni hiika. Anatu siin qabee siin qotaa ture amma garuu jedhe Waaqayyo si hiikeen gara bullaatti si baafadha jedhe. Yiita koota kama sida. Haleluuyaa. Jira Yesuus hin jettu lafaa kaatee. Jira hin jettu na duukaa. Jira hin jettu. Mataa diina kee Yesuus waraanee galgala kana. Siif garuu hin jettu. Siif garuu waan waatu waaqarraa dhufeera Waaqayyo. Saamunaa kan fakkaatutti ijoollee waaqarraa darbatamee dhufe. Waaqayyo akkanaan jedhe namoota niqee bareechee mul'isitu jira galgala. Saamunaa baay'ee gatii jabeessa kan akka warqee kan balaqqisu waaqarraa gadi dhufuun arge. Akka jedhe Waaqayyo ijoolleen niqettee bareechaa dhufu jira galgala kana jedhe Waaqayyo. Sirratti lafaa. Amoo taayya. Akkana godhuu isaan beeku ana galgala. Yatose tako abuta yataka baba shita ndato ko baba toba kita loka yatose takyoda tadaba ababa so tagi ababa shida. Amen, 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 amen. Ilato se heta Meshita kota brasilora. Amnuto ko malasita yakota ya. Iato hasita ko. Iatu levitos. Amen, amen, amen. Aduun kun otonni. Aduun kun otonni. Aduun kun otoo inni. Namni amantii immoo waa butaa jirti galgala kana. Aduun kun otoo inni barri gadda keetiin raawwatama. Biiftuun kun otoo hin lixin. Biiftuun kun otoo hin lixin. Otoo guyyaan kun hin geeddaramin har'a akka nama biraa ta'uu jalqabna. Iyatoo iyatoo takiamoo zita ko baba bala sita iyatoo la baba basita komaya. Gadi jedhi luka kee qabi luka kee qabi luka kee qabi. Geeddaramaa jirta jedhiini itti raaji itti raaji si hiikaa jira Waaqayyo jedhiin. Iyatoo sita koo baba babo alita yokoo baba la sita ya. Namootatu fiigee baanaan jedhe Waaqayyo galgala kana. Latoo la baba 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 hola ya. Alita yatoo baba baba. Otoon kun oduun kun otoo inni aduun kun otoo inni guyyaan kun otoo hin darbin har'a galgala kana Waaqayyo. Hallelujah. Jedhi lisaanii abbaan qabdu duwwa. Lisaanii makkee guddaa godha Waaqayyo galgala kana. Namni lisaanii qabdu duwwaan taate isaanii galgala kana. Ati immoo gojamai, ati immoo gojama namni lisaanii qabdu duwwaan siika Waaqayyo hojiitti siika. Waaqayyo hojiitti siika. Waaqayyo irra galgala kana hojiitti hiika. Waaqayyo irra galgala kana hojiitti hiika. Amuusee hetaayya kota bababa. Namni bobeessitu hin jirtu lisaanii duwwaa. Hallelujah. Amen. Dhagaamaa jira. Dhagaamaa jira. Dhagaamaa jira. Raasi nama si bukkee jiru harka isaa qabiiti. Raasi. Raasi qabiiti. Qabiiti raasi. Waaqayyo dhimma kee raasaa jira jedheen qabiiti. Waaqayyo raasee si baasaa jira jedheen maala. Jedhi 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 raasi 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 raasi. Raasi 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 raasi. Raasi galgala kana Waaqayyo argama Waaqayyotu waa raasaa jira. Raasi qabiiti qabii raasi nama si bukkee jiru raasaa jira. Raasaa jira raasaa jira raasaa jira. Matuuta kee aboo sita kee aboo baba. ያድናል ኢየሱስ ያድናል፣ ይታደጋል። Raasi qabiiti raasi raasi lisaanii namni qabdu duwwaa laasai haasai haasai haasai. Haasa'i. Haasa'i dura keenya iyyuu dhaabbatu har'a galgala kana. Arraba kee diba Waaqayyo. Arraba keetti gatii godha Waaqayyo. Iyyaasoo kiyya boosii. Haasa'i, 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 haasa'i. Dono tokko basiita kota baba bashita. Raasi qabiiti qabi raasi raasi. Raasi galgala kadosita baba baba baba. Iyyaatoo takkee mama sita yaboo. Kan nama dhibu namuma arrabni isaan hiikamnetti hiikamaa jira galgala kana. Kan jette akkasuma hin jettu arrabuma irraaftu arrabuma kee galgala kana arraba kee hiikaa jira Waaqayyo. Haloo tayyakoo latoo sitakoo tababaa shiita ammoo takkee ammoo maalasii akkanaan jedhe Waaqayyo ijoolleen qabanaan jedhe Yesuus. Abbaa har'a galgalaa kaasee ifatti baataati. Namatu sin beeku miti har'a kana dura har'a galgalaa kaatee garuu namatu beekan keessa jira. Aduun kee deebitee ifa ishee isin riftu. Barri gadda keetiin raawwatama. Ulfinni Waaqayyo sirraa ifuu jalqaba. Atuuta, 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 atuuta ya, atuuta yasoota, metita koota, latoota yasemoko. Masuta yakota. Jita yaton sita kota baba. Lato sita kota yakita latos. Dayatosa. Dayatos sita kita. Hallelujah. Ila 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 funyoo akkatti namarraa hiikamatu jira ila. Akka jedhe Waaqayyo waan keessa naanna'an keessaa narra galgala kana raasanaa jira. Lafaa ka'ii naanna'iti keessaa ba'eera jedhe. Jedhi keessaa ba'eera jedhe naanna'i. Jedhi keessaa ba'eera jedhe naanna'i. Naanna'i ofirra keessaa ba'eera jedhe. Keessaa ba'eera jedhe keessaa ba'eera jedhe. Keessaa ba'eera jedhe. Keessaa ba'eera jedhe ba'eera ba'eera. Keessaa ba'eera jedhe ba'eera jedhe. Keessaa ba'eera jedhe. Aduun keessa ifa isheen hirriftu. Aduun keessa ifa isheen hirriftu. Barri gadda keetiin raawwatama. Ulfinni Waaqayyo siif ibsuu jalqaban. Hayi nama taazzabu har'a galgala kana taazzabamtee galta. Hayi nama murteeffatee har'a galgala kana wajjin baana ila. Ila gaarri hin jiru amma gaaratti ba'uu dadhabde. Ila barri gadda keetii raawwatamaa jira har'a. Wayyoo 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 Waaqayyo akka jedhu namoota baay'eedhaaf guyyaa finnaan namoonni baay'een dammaqaan jiran naan jedhe Waaqayyo. Dammaqaa jirta sitti dhaga'amaa jirta. Barri gadda keetiin raawwatamaa jira. Namni ulfina Waaqayyo duwwaatu na baasa jedhu. Namni kan ulfina Waaqayyootiin hojjetama jedhu duwwaa na duukaa ta'u. Halloo tarsii takko tayya. Akka ta'u gaamma akkanaan jedhe Waaqayyo. Otoma dhaga'anii warra hin dhageenye gurra isaanii hin baana naan jedhe Waaqayyo. Otoma arganii immoo akka nama jaama hubachuu kan dadhaban ija isaanii hin baana naan jedhe Waaqayyo. Abeet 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 ilaamee gurbaa isa duuba usurraa fi diimaa uffatee jira waan oltaanu kan sirratti lafaadha maqaa Yesuusi. Eeyyee ila sirratti lafaadha humna dhiiga Yesuusi. Latoo takko tabassii takko ila la ila iji kee haa banamu har'a galgala kana ila. Har'a iji kee haa banamu. Duraa gori duraa gori duraa gori na dabarsi. Duraa gori duraa gori. Datuu seta kia mokaya. Dadota bakaba sita kotaya. Iji isaa banamu amma yoo har'a galgala kana. Iji isaa banamu ilaali walii gadi daggariiti. Daggariiti walii gadi ilaali ati. Ati jecha daggari walii gadi ilaali. Har'a galgala kana Waaqayyo kanaan jedhe. Haleluuyaa. Isuma akkana nama godha Waaqayyo jedhama. Haleluuyaa. Barbaaddanii hin argitan isa kana. Ijaan kan si dhibu ijaan ila itumaan arguudhaaf hin dhabdu gurbaa kana. Itumaan arguudhaaf akka jedhe Waaqayyo. Lafanni ejjetan akkanaa jira Waaqayyo. Lafanni ejjetan hin jirre eebbaaf godhanaa jira Waaqayyo. Aluuta yassee matuuta kiya maamaa afaan waaqarraa naasaa jira. Ati calqini oduu kee dhiisite. Afaan waaqarraa. Afaan waaqarraa immoo warra afaan waaqarraa qabaniin malee hin galu. Haleluuyaa. Hin qabdu yoo ta'e arraba kee keessaa galola. Aduun kee deebitee hin lixxu. Otoo har'a siin ifiinu. Aduun kee deebitee hin lixxu. Biiftuun kees ifa ishiin hin riftu. Barri gadda keetiis hin raawwatamu. Yoomii kaasee? Yoomii kaasee? Yoomii kaasee? Dhugaa moo? Dhugaa moo? Inni ati eegaa jirtu amma hin ta'a? Hin ta'a? Amanteetta? Dhugaadha? Hin wallaajibatta? Hin geeddaramta? Har'a hin hiikamta? Ariifatee waa ta'a gaafa isin jettani gamaa gamas inni jiru. Fagootti qabamee inni jiru. Asitti hidhamtee inni jirtu. Har'a galgala kana Waaqayyo ariifatee nama baay'eedhaaf hin hojjeta. Warra 26 keessa nama gurbaan namaa kun ilaa warra 26 keessa gurbaa sammaa kana warra 26 keessa gurbaa inni ammaa kun nama dinqii ta'a laata. Adamma dhaabattee Lotosee haleluuyaa ariifatee eenyu waa ta'a? Eenyu waa ta'a? Ulfinni Waaqayyo eenyu irratti bu'a? Ija eenyutu banama? Arraba eenyutu dibama? Ariifatee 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 jettu harka keessa raaftanii. Jedhi jedhi addaan hin kutin addaan hin kutin. Jedhi addaan hin kutin ija kee gara kee ija kee sirraa saaka. Jedhi ariifatee jedhi. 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 Jedhi gaa. Harka kee tokko duwwaa ol kaasi. Ol kaasi. Gaafa jedhaa jedhu ol utaaltaniitti walii gad deemtaniitti ofirra naannoftaniitti ulfinni Waaqayyoo narra bu'eera. Ulfinni Waaqayyoo narra bu'eera. Ulfinni Waaqayyoo narra bu'eera. Ulfinni Waaqayyoo narra bu'eera jedhu. Dhaga, dhaggeeffadhaa. Ol kaasa harka keessa. Narra bu'eera jettu. Qoy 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 qoy. Gaafa isin jettan kuni namoota har'a gurri isaanii banamu. Namoota har'a namoota baay'ee barbaadamoo ta'an. Namoota ariifatanii biyya kana keessa gara biyya biyyaatti darban. Akka nama du'ee ta'u lafa dha'u isin bukkeedha. Ulfina Waaqayyootu harka qaba. Qo'a hammamiiti? Otuma isin akkas jettanii ulfinni Waaqayyoo narra bu'eera. Namoonni tokko itti balaqqeessaa. Namoota tokko tokko immoo biddeen kan fakkaatu faarfannaa erga fuudhee afaan kaa'a Waaqayyotu. Kun immoo warra dhaabatanii waa jedhaniif miti. Taayaltonni gidduu galaa. Gidduu galaa taayaltonni. Qophaa'i. Qophaa'i. Haleluuyaa. Amma ulfina Waaqayyotu siif ibsa. Namoota kana qabdanii akka naaf fiddu lafa isaan dadhabanitti. Asumatti kan naaf fiddu. Aloossii takka. Ila. Isin akkasuma karaa isaa akka achirra. Asirraan karaa isaa akka. Saakaa itti. Ijoollee karaa isaa akka. Namoota dadhabanii ila iddoo sana naa qollee sana qabbana sana jedha. Ila itti dhufa sana. Achitti isin gad naa guurti. Waaqayyo itti himee manatsariitti kakaa Waaqayyo nama baay'ee. Ameen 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 ameen. Namoota dadhaban iddoo sanatti gad naa guurtu. Laksoo takkii afoo. Haleluuyaa. Namoota amma ammuma wallaachifantantu jiru naan jedhe Waaqayyotu. Qoy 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 kanadha. Achi achi nama lamaan qabdanii iddoo sanatti asiin gadi. Haleluuyaa. Warri kaan immoo fiiganii iddoo sanatti lafa dha'u. Idduma sanatti. Ergamaa Waaqayyo tokkotti meeshaa wayii qabate iddoo sana dhaabata. Deemi siin jedha iddoo kana muka jala. Siqi jala. Deemi jala. Asitti na jala. Mataarra si deema. Isin immoo naa eegaa dura goraati. Loota soota kee alattu sana muka sana fuudhii balleessi. Fuudhii balleessi muka jala. Achirra dhaabadhu, irra dhaabadhu. Jira Yesuus hin jettu? Jira Yesuus hin jettu na duukaa? Jira Yesuus. Abeet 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 abeet. Hin wallaalchifatta. Dhugaan siin jedha hin wallaalchifatta. Ati akkuma duriitti kufee kana sitti fakkaate himatti. Hin qancartee himatti. Qancaraa akkasumatti qancartee hafu. Ay qancara. Hin qancaree. Yes. Biyya toossee taayya. Qophaa'e. Ol ilaali waaqarra. Lossii taayya. Akka gaggabdoo namootuma isaantu jiru. Latte lafoo lama daraadha. Nama lama bukkee takka nama du'ee yoo ta'u gaafa isaan jedhanitti guurtanittuma yaa akka nama du'ee ta'u nama lubbuu yeroodhaaf kan of hin beeknetu jiru. Lossoo takkii amaamaa darbatamee ma keessa gara waan ta'eedhaaf. Ol kaasa harka keessan. Ariifatee moo? Ariifatee moo? Ariifatee moo? Namoota ija babaasaa deeman jalaa goraa. Waaqayyo ija isaanii hin baase bana naan jedhe Waaqayyotu. Waama duraan dhaabatan akkanumatti deemu. Iji isaanii illee waa hin argu kan sinni ilakkan. Jechaa ma deemu. Waan tokko hin beekan. Haleluuyaa. Ati immoo dhaabattee hin kolfin. Yoo hin kolfatte ta'e arraba keetti hidhama. Ajajeeraan immoo kana. Ila akkanuma akkanuma maraate. Muka irraallee qabdanii naa qoftu ishee hin argan ijuma isaaniitti uwwisa Waaqayyotu. Moora wayiin ija isaanii irraa kaasee hin argu naan jedha Waaqayyo. Ol kaasaa harka keessan. Masii takkee abaaba. Ulfinni Waaqayyoo anarra dhufeera jettu. Ila otoo wal irraan kutin amma ulfinichi sirraa uummattiti ofirruma naannofteet ofirra gaggalagalteet ulfinni Waaqayyoo ana jinuffatteet junuffatteeru ulfinni Waaqayyoo narra dhufeera ulfinni Waaqayyoo narra dhufeera. Otuma dinqatuma si qaba waan isaa otuma dinqata si qaba warra qabaman qabdanii naaf haftu. Argeessu harkaasaa. Eenyurra dhufa ulfinni Waaqayyoo? Dhaggeeffadha. Dhaqna dhaggeeffadha. Ija keessa walirra buufadhaa. Yeroon jedha jedhu si duwwaa jette. Wal faanaa. Wal faanaa akka namoota 26 kan jedhamu. Baatiriin Waaqayyoo irra bu'a. Loosota kiindaaya. Amuuseetayya. Keessuma deemu. Amma isaan dhaabbachuuf isaanii wallaalanitti sammuu isaanii keessa fuudha Waaqayyotu. Lootayya bookata. Ulfinni Waaqayyo har'a galgala kana kaasee si ibsa. Ulfinni Waaqayyo ammaa kaasee siif ibsa. Warra dadhaban keessumaa guuraa siin jal jiraate. Lootayya achitti guura lootoseetayyaka. Ulfinni Waaqayyo har'a kaasee siif ibsa. Lootosseeta kiya mama. Homaayyuu hin taane qaba. Ulfinni Waaqayyoo har'a kaasee amman jala jedhu ta'in jettan warra dadhabanii guuraa jallumadhaati. Masoota kiya too kammaayya. Luka isaanii jala amma bishaan wayiitu galee jira kan nama dhibu keessaa. Lukuma isaaniitu jala dhaabachuu hin danda'u kan isin dhibu. Lukuma danda'anii dhaabatan. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Har'aa kaasee nan geeddara naan jedhe Waaqayyo. Tokko. Lama. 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 Lachuma achuma gura. Lama. Namoota danda'anii dhaabatan isaan warra abbaa mirgaa Akkuma reenfaa ta'u. Hamma isin lubbuu keessaa beektanii naatanii. Matoo seetaa yakke. Lukumatu jala dhaabachuu hin danda'u danda'u waan isaa. Gura. Loota yakkaaba. Ganaan isin qophaa'uu olii gadi ilaalina. Ija kee walitti sii qabuu walitti qabatta. Si yaa si hajaamsu hin jedha kana arraba koo kana. Al jettee waaqa irratti ilaaltu ofirratti ilaaltu maa laalta. Nyaataa irra dibamaa irra. Otoo seeta kiitayya. Otoo qodiin uffatte koo waa argitaaf. Jin uffatanii malee Yesuusii hin argan ija babaasanii. Fuudhi. Oolaa se miiluma isaanii danda'ee nama kan sinni miiluma isaaniitu abboomamu. Achi jimu goraa lachi jimu loota seeta yaada. Babaasama fiigu namoonni tokko tokko hojja isaanii. Halatoo seete kee haboota yaas. Laatoo si ababaan baadhaa mabaasa. Lukuma isaaniitti jala raabachuu hin danda'u. Hin been. Hin been. Inni nama gura. Laasii tayyakoo tayyaboo. Qabdinni miiluma isaaniitti sumati isaan irra dhaabatan tun dhaabatu. Laasuu tokkoo tayyaboo. Lasso toko baba bayasi. Ilaalin ija kee walitti haa qabu tokko lama sadi ilaalin ija kee walitti si qaba lama. Dhugaan hin jaamsa Waaqayyo. Hin jaamsa ilaalin. Lakkoodhaan warra eegaa. Dhaabbachuu hin danda'an kan isin reeffi. Lassoota yakoo. Simmiti warruma kanatti dhimma baasa guddate simmi. Warri qara ilaalan qaruma ilaalaaf. Randa randa tulluma gubbaa sana qara ilaaltaa. Siif siin darbu. Moota Yesuus. Qophaa'a. Qophaa'a ammayyuu qophaa'a. Ila nama shan na fuudha gubaa'ee kana gidduudha. Fuudha nama shan ilala. Fuudha nama shan fuudha wal faana fuudha. Waa jala galeera. Fuudha ilala. Fuudha funaana tokko lama sadi. Fuudha. Warra ilaallatanii kufatanii ilaallatanii maa kufan achumatti ni isaasan. Warra waatti bu'e malee. Ilaallatanii warra kufanoo achumatti dhiisaa. Lootaasota jinuunfadhu siin jedha. Jinuunfadhu walitti sii qaba moo akkam? Walitti sii qabu moo walitti qabatta? Sii qabu walitti? Hoolaas si'ata. Haleluuyaa. Ulfina Waaqayyoo, ulfina Waaqayyoo na argateera, narra dhufeera, ulfina Waaqayyootu jettu warri dhaabatanii haftan. Harka keessa ol kaasaa. Ta'uu fiigu. Warri ijuma baasaa hin haadhan immoo jalaa gora. Haleluuyaa. Utuma isaan jedhanii ba'u. Addaan hin kutinaa isin garuu akkuma isinii ta'utti. Diingatuma sii ta'a. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Tokko. Lama. Sadi. Ulfinni Waaqayyo jedhama. Ulfinni Waaqayyo narra bu'eera. Jedha naannaati jedha ulfinatu si argata. Jedhi maqaa Yesuusi jedhi si argataa jira jedhi maqaa Yesuusi jedhi fumarratti dubbadhu. Jedhi fumarratti. Jedhi fumarratti. Jedhi. Jedhi kutiniiti jedhi maaloo jedhi. Jedhi. Jedhi maaloo jedhi maaloo. Jedhi na argateera jedhi. Jedhi ofirratti na argateera. Abiddi Waaqayyoo ulfinni Waaqayyoo. Jedhi. Funaana achi baasa. Seelaan walirra ciibsiin ishee daraa keessa. Sirreessaa. Funaana isaanuma kana dhimma baasa. Funaana keessa deemaati. Ganaadha. Ladose eda koda babaloso roda tayyoo. Ganaadha. Miilla isaanii qabaa jira tokko tokko. Qabi baas.